haala baatee koo dhaggeeffadhu waa tokko sitti badhaan. Ati an jabeenya ati anaaf qaaliidha ummata rabbii muree jaraana baasuu dhaggeeffadhu ani tola biraa taate wallaahi nan cinqoon ol galuu waan tokkitti qofa narraa dhaggeeffattaa sana booda nan baallaan. Kalee ani bareecheen si beekaa haala baatee eenyuun caalan si beekaan tuqamuu keellee hin fedhuan kaleessa makiinaa keessa taa'ee ummata keenyan beekta kottaa warri ilaaluu beekta kottaa jedheen waan jarri irraa muran ummata falfalaa jechuudha. Ela. Akkamitti dubartii duuka deemtanii jaamsuu dubartii dammaqsuu dubartii maal jechuu namni asfallage garuu. Haasaa isaatii tokko. Kami sabni Amaara moo Tigireedha moo Walloodha moo eenyuun ni fidee Dabuubiidha moo Hadiyyaadha moo eenyuun ni daabboodhatti duuka gaggabdu kuni rabbi daabboodhaan wal sin agarsiisin gabgaabbaa ilmaan gabgaabbaa jechuudha. Dubartiin maaliyyuu yoo taate haadha. Dhageessanii afoo kootu hin beektu. Ana haala baate ilaa malki kana sana dubbadhe na jajjii fi miti yookiin moo naan tana. Itti buuftanii gandaan kutaadhaan maaliin dadhabdanii amma immoo dubartii ajandaa godhachuuf isin dura dhaabanna yaa dubartii mubaarik maal jedhe jedhi. Maqaa kee an kaleessa silaa keessaan sitti man ture akkati miira keessatti hin beeka rakkoon qabu na himadhus na arrabsis I don't care maaliif si eeyyamamaadha. Ani baay'een si jaalladha baay'een si kabaja badaalatti dhagahame wallaahi si iyyuu hin dawwallee kalee mana baratanii nama 2800 irratti haala baatee akkas taata achoo miira keessa kan waa'ee keetiin danda'an dubartii miidiyaa kana keessa jirtu keessaa nan jaalladha sin kabaja sin dinqisiifadha waan sin dinqisiifadhu nan beeka haala baateetti dhiyeenyaa nan beeka sa'aatii tokko waan naasee keessaa kanan jalqaba haala baatee ijoollee warra jala jirtan meemee rabbii jedhaa dubbadhaa kaleessa an footoo kana miti kana agarsiise dhaa kun footoo si jala galeen piroofaayilii keessa galee ela kunoola ilaaluu barbaadan miti ilaaluu piroofaayilii kee jala jira kun ilaaluu feetan miti kunaa min jedhaa akka godhe kottaa jabaadhaati yeroo jala naa galan hin beekta gaa ummata galfachuudhaa waan fayyadamna yeroo jala dhufan achumaananii akka obboleettii kooti ati yoo ta'u waan fateedhaan jette wallaahi garaana nyaattaa ofiifuu lamin waan amma miira keessa si galchee sintinaachuun barbaadu lamaan ni nyaa'um kaleessa sintunni borillee sintiku anaafati kana jedhee sitti mun danda'u kaleessa anaaf si biyya keeroo keessatti waada nuu intinaa inni akka obboleettii gootti waan madhee haala baatee waan akkasiin barbaada akkasi jedhee kana naa goote yoon jedhee waan biraa fakkaata sin jaalladha sin kabaja. Kalee an kanan dubbadhe jalqabarra warri ilaaluu feetan kunooti kottaa jedhee footoo kana fayyadamuun koo tarii si dallansiisuu danda'a dhiifama guddaa akkas godhee agarsiisatan rakkana godhaa zum godhaa asarkisaa agarsiisatanii kottaa jabaadhaatii kottaa jabaadhaa jedhee akkasitti agarsiise kee yeroo jala dhufanu sirraa qofatu hin ta'in wama dubartii walii galaarraan dubbadhe kutanii abduudhaan walitti nu buusan abduudhaan wal lolle. Abdulaanis hubachiisuu jechuudha keessaa waliin haasaa wallee mata bishaan dhiifa waliin jedhe warri ajandaa fedhu kutii deemi ergaa koonaa fudhachuu dhiiftee mataa madooshaa gootee minim mattaadha galii waa tokko naan gootu dubartii dhumarraa goriitii inni warra qabdu warra keetii inni ilmoo qabdu ilmoo keetii jedhi inni haadha qabdu haadha keetii jedhi dubartii irraa godi wallaahi haadha baatee haga gattumtanuun jabaataa deemti waan tokko irraa hidhiftan viidiyoo san guutuu isaa buusaan jira. Siifan ergaa obboleettii koo qaalii baay'een si jaalladha baay'een si kabaja keessattuu akka tina jibbitu immoo barbaadu geesse akka tina jibbitu gonkumaan barbaadu akkasi baga nagalchite abbaan nagalchite wallaahi rabbi jannata si agarra. Mu beeyani sin argine bakka viidiyoo san karaa keessaati mummuramee ergamee naan hayi an viidiyoo duraa waan duraa wayii jechuun qoosaa bakka giroo qoosaan jiraamisee sila maaltu deemaadha dheetumaan wallaahi sittillee dawwalee si gaafachuullee kama danda'u. Rifadhee tumaan jedhise sapiraayizii mataa rifadhee. Nan gubadhe yeroo nama 2003 taa'amee maqaan kee nyaatamuni mucuma kanarraa maal abbaa keessanii kalee akka kaleessaa nama rabsee iyyuu hin beekwan. Maal abbaa keessanii qabdu mucaa kanarraa maaliif irraa hin gorre bara mucaa kana cabsuun maaliif barbaachise waan barbaadan ana ajandaa godhadhaa ofittan sin dabarsa jedheen nama wal lolaa ture ijoollee iyyuu maqaa waame warra ajandaa godhate deemaa achumaan footoo koo gaddeebisanii jirru iyyuu waan dubbadhe sana. Fayyadamaa turan soba shooppiidha
يوم مولوكاتس ما أبادا شو تامت الله شو إسيدا كان سيتي على باتي إنتنا شو ننسل كمان سيجدي كان نجدي إنجدو ورد دقيه ستيمو لما نيوم ورد فيديو كو تريد مارتن بغم الكوفتن كونو أنا على باتي كو على فتدي كمبرا لمن guutuu keedatti illee jirti. Dantaa kee qabu. Osoo du'inni osoo toobatiin duute bakka jedhee. Ani moo? Isaan moo wanna rifadde maali beektaa lafaati xurumbaa waynee haadha baatee jedheen mana oolfachuudha iyyaan xurumbaa irratti hidhanii si ciibsanii na jala akka waan ati duuteen nanan taasise yaa labseetti xurumbaa na fida godhe way san jedhu. Akka waan ati duutee jennaan sii boo'aa jirutti fakkeessanii gadhiisanii ariifachiisanii bara. Argitee miti viidiyoo garuu? Argiyaan isa rifadhee sii dawwalee qacumaan waan ta'e gadi buufadhee sii dawwalee kaasuu ni deella. Wayii haadha baatee garuu si dhabeera. Si dhabus garuu inuma dawwaltaa baga mesenjerri banaa ta'e jedheen waan taa'e bakka callisee. Kamta si dhababboo si dhabee jiraachuu hin danda'an. Bafisum geesse kasi. Rakkoon qabamu beeku ulfaadhu gosoon ishee jaalladha. السلام عليكم. Wallaahi billaahi wazanni natti badde miskiina koo afootu naa jedhi. Xarraan gadhiisaa deemaa akka itti dubbatu namni amma seera. Eshi Profeesar Ayyee. Dhiifama wallaa rakkoon qabamu beeki yaadi wallaahi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتان؟ Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. عرفات كمتي. Jira wallaahi. برا تشنو دي استيلي مارتا جني بركا. Hundaafiyyuu ani gaggabaabsee ergaa kiyya dabarfadhee bu'aa tokkoffaa irratti haadhafaatee namni miidiyaa kanarratti hundu akkuma miidiyaatiin wal barree obboleeyyan walii taane hin beeyta. Anaan ammoo kan wal beeynu haga kaayiroo kana dhufte sun taane gaafa kuweet jirtu gaafa qimamii madamadaamii turte gaafa ati nama gorsituudha. Dhugaa dubbatuuf hatta namni si arrabsullee beeyta miidiyaa kanarratti akka ati dubartii jabduu taatee waan san dandamattu waan beekuuf namni waa siin jedha malee jajjabina kan kee ilaalaniiti malee wallaahi namni si miidhuuf yookiin si cabsuufi miti. Amma wanti guddaan siifillee dubartoota birootiifillee dhaamuu barbaadu yoo jiraate addunyaa kanarratti wanti si mudatu homa ilma namaa kamuu mudatee darbeedha. Si qofaa fi musiibaan kopha qophooftu hin jiru. Yoo jaalalallee nama jaalatan saniin yookiin wal dhabanii nama sannee dhabanii miidhamullee yoo taate yoo duniyaallee dhabuu taate yoo lubbuu namaallee dhabuu taate homa kamiin yoo taate musiibaan addunyaa kanarratti nama mudattu kamuu si qofaaf kophatti yookiin haadha faate qofaaf jedhamee musiibaan rabbiin qopheessu hin jiru. Wama ilma namaa kaleessallee mudataa ture har'allee mudataa jiru borullee mudatuudha. Si garuu dhugaa dubbatuuf hundi keenya wallaahi hundi keenya dubartii jabduu dubartii xankaarraa laalmee duuba deebi'aa dhafaatee waggaa 5 waggaa 6 dura kuweetiin mana madaamii daladurraa kaatee har'a sadarkaa miidiyaa irratti hordoftoota miiliyoona 1 horatu jechuun sanuu ummata Oromoo nama keenya kana kan ol nama guddisoo sun taane adada ati ol guddattuun mataa keessa gadhayaa uf duuba nama deebisu. Ganamaa galgala ajandaa bocaa namaa kennaa nama sakaalu hawaasa kana keessaa baatee dubartii taate mana madaamii irraa kaatee haga har'aatitti sadarkaa hordoftoota miiliyoona 1 horatuu gahuun kan kee waan salphaadhaa miti. Kanaaf akkasuma akkuma ati ol guddattuu fi mul'anni kan kee mul'ataa deemu kanaan gufuun sitti baay'attullee musiibaan sitti baay'attullee namni sitti dhiyaatullee gariin beekamtii kan kee kana barbaaduu danda'a gariin horii wayii si harka argee ta'uu danda'a si galee gariin ammoo yeroodhaaf si mul'atuuf ta'uu danda'a waa hedduutu jira as keessatti jechuudha. Kana hunda isaa ati hubattee waa hunda keessatti sabrii godhattee deemuu qabda malee miira abdii murattee poostii akka dheengadda goote san nullee sirraa dheenu faamiliin keellee sirraa eegu rabbillee waan akkasiisan hin ayyamu amantiin keenya islaamaallee musiibaan feetee dhufte namni kamuu lubbuu balleessaa hin jiru. Anamma dhugaa dubbatuuf natti dhaga'ame. Maaliif nama miidhaa kan kee barbaadu miti. Dheengadda gaafa hatta wal dhabne sanillee jecha takkitti hamaa afaan kiyyaan baan. Akka ati miidhamtu waan barbaanneef akka ati cabdu waan hin barbaanneef si galee jecha wayitiin dubbadhee jecha saniin hamilee kee cabsuu akka ati duuba deebitu waan hin barbaanneef. Maaliif namni wal dhaban ni araarama hanganu. Kanaaf kufaatii kan kee miidhama kan kee namni sii gammadu hin jiru. Garuu
wanti takkittiin miidiyaa kanarra namni jiraatu kamuu waan piraayiveetii dhuunfaa waan jedhamu jira. Namni ati jaalattu namni sii wal dhiyaatu jireenyi dhuunfaa keetii kee qofa ta'uu qaba. Sii galee waliin toltus wal dhabdus simaa fi nama san qofa malee wanti kanaa kun adaduma babal'atuun jidduu isaa qaawwi seenaa deema. Alaa kulli haallitu amma haasaa hin dheeressu haadha faaxee ati bakki irraa kaatellee bakki har'a geettellee leevelii guddaa irra jirta. Bu'aa bayii jireenyaa hedduu dabartee as geettee jirta. Ka kana booda dhugaa dubbatuuf salphaadha siin jedha. Obsa qabaadhu waa hunda keessatti. Dogongoroota kalee dalagdee yoo jiraatte akkuma reefullee waa dudubbataa turte duubatti deebi'i yaadi sa'aatii miirri sun darbetti waan jiru sammuu kan kee waliin mari'adhu. An walumaa gala wanti siidhaama yoo jiraate jaalalaaf kabajaa guddaa sii qabna. Miidhama kan kee kufuu kan kee cabuu kan kee hin barbaannu. Akkuma sunsummaaf sunsumni waliin bu'aa waliin jiraatu san ilma namaati arrabaaf ilkaan wal cininaa waliin jiraata. Hunda ilmaan Oromoo waliin waluma dhabaa waluma bu'aa waliin jiraata malee bakki isaan si fidanillee jiru bakki atillee isaan fidanii jirtu jaalala ummanni keessii qabullee bakka ummanni keessii qabullee argite. Ummanni har'a miidiyaa irra wal barte ka hagana cinqamu faamiliin kan kee hoo hagam cinqamu. Kanaaf walumaa galatti namni yoo of balleessuu barbaade yoo lubbuu fi takkitti miidhuu barbaade of miidhuun salphaa ta'uu danda'a. Garuu ofii du'ee ka jiru ajjeesee du'a. Obboleettiin teenya haati mana Andu'aalam duute sun har'a Andu'aalam nama jiraa du'een qixaate sii galee maaliif ka du'i ma du'a ka jiru ammoo jiraa du'a sii galee har'a maatiin kan kee abbaan kan kee obboleeyyan kan kee namoonni si jaalatan namoonni si dinqisiifatan jiraa du'an ati duutee baduu dandeetta ka du'i ma du'a. Kanaaf Please waan akkasiillee yaadini ummanni illee waan akkasii sirraan eegu amantiin kennallee waan akkasiin ayyamu hardhallee borullee waan hamtuu sitti dhufu kamiinuu si